Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutaa lammaffaa viidiyoo darbe irratti quftuu piraankii godhee ture. Kutaa lammaffaadha kun tokkoffaan warri argitan argitanii warri hin argine laaluu dandeessanii chaayinaala kiyya jala hin jira. Gaafa sanii Namittiidhaan namitti biyya galuuf paaspoortii baafachuuf deemee namittiin an jalaa badeen kissii isiin irratti badee mana isiitti deebi'uu edaa jedhaani jedheeraani amma kalaasii meeshaa kiyyallee fudhadhee mana isiitti hin galeera. Qaalittii nagaa hoggaa lamaa sadii na bira teettaa waan takka illee si hin kaffaluu. Kisaaraa tanaan dura ani paaspoortii si asaaddisee yookiin si sirreessee na jalaa badde sanii kaffaladha naan jette jedhaani jedheeraani amma ammoo kalaas mee achi galee bakka namitti bira galeera. Bilbilas narraa fuudhuu dandeessi waan ta'eef kalaas yoo jiraannes ol arginaa yoo bades badeen jedhaani. Inshaallah mee waa isin jettu laalla inshaallah. Naa dawwaliin je'eeni daruurii. Iskiriinii isaattu badeera jawwaala kana. Hello. Aywa. Hin dhaga'amu? Hin dhaga'ama. Akkam nagaa jirta? Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirta akkam? Nagaa Hojiin galata akkam? Rabbi. Hojiin bareedaa. Fayyaan kee jirra alhamdulillah. Rabbiin galanna. Yaa Allah. Maal taatee baddeeree nama soxxanii silaa? Lakki ollaan irra yoo si ilaalu yeroo baay'ee hin argamtu. Biyya illee si na gaafataarani. Maa akka gaaf Ati kas nagaumaa akkam? ka gaafa namitti bira deebi'uu desiin jedhee san bara achi deebi'eera kalaas namitti bira jira. Ishee. Kalaas bakka namitti illee ni daddafatti amma gadi sin dhiisu naan jette beektaa waggaa lamaa xumurattu malee akka ammati na kadhattu kanaani waan sii gadhiisu hin jiru naan jette kalaas maal godharee dalaguudhuma kaa. Inshaallah rabbi si haa gargaaru kaa bakka waan hundaafuu maal goonaree odoo waan birriin illee si gadhiisan osoo ta'e homaa rakkoo hin qabu maa biyyarraallee fuudhiin ka ofii hojjennu osoo ta'e silaa akkuma goone goone si galchina ture walitti qabaa rabbiin isima si haa laaffisu rabbiin yoo isimaayyuu si laaffisee didduunis si kennuu dandeetti hin beekamu. Ati waan hundaafuu mee hin yaadin bakka du'aa illee godhii beeksisabatti illee yoo hin du'aa si haa godhanii. Akkamitti atuu odoma itti himi siin hin jenne akkami kaatee himte yeroma san natti dawwalaa turanii bar maan inni ka quuftuu hin jettu maa inni ka quuftuu hin naan jedhan maa itti himte ati itti himi siin hin jenne si sobaaraaf dhugaa si himaaraa hin Anatu beekta. godharee. Lakki anammoo akka ati na himtu kana ta'ee ree anallee garaan na dadhabe an akkamitti ubbicha waan kana dhaga'ee cadhisaree dirqama isaaniin ga'uun jechuudha isaanillee haa dhaga'anii rakkina gammatti seenti kana jechuudha isaaniin galtaa si eegaaran malee waa kanaan si eegaaranii shakkuu koo. Maatii himuun qabdu kaa jajjartee maatiin biyyaa anuuyyuu ijoollee kaawwan hunda dhossee waan si jaaladhu si hime ati ammoo kaatee daftee oma san itti himte kaa maatiin biyyaa bar hin garaa isaanii akka nuutii miti nu amma biyyaa baanee waa hedduu jaba jabaanneerra garaan kenna isaan ammoo hin nahani beektaa. Lakki garaan na dadhabe anallee atta godharee shiti waan akkana kana ofi dhaga'ee ofumatti mee garami cadhise garami qabadhe cadhisaan yoo ati akkanattuu yaaddu mee ammaa. Tole Kana ishi waan hoggaa ganaa mulu kun ittiin na casiin jettee akkamitti dhugaa ani haguma bakka arifadhee an akka atiin himin naan jette ammaa inuma beekaa yoo dadhabeeti maan jennaa hime maal godharee. Osoo dubbiin kun soba ta'e hoo mee akkam goota itti saalfatta booda bare. Maati waa sobaana himtaa waa sobaana naasiftaa yaa booti ani kun akkana na'ee eeba dhuga umuree siin jedheeti bakka sanii ka'uu ka dadhabe maa waa sobaana himtaati kana muduu kunoo imbaasii dhaqee akkana naan jedhanii kana hundamaa soba dubbatta itti yaadaare ani. Maa diqquma sabaruu qabda malee bas ani nu dhossii qofa qofa siin jedhaa ture beektaa qofa qofa itti himee siin jedhaa ture. Yeroo san Ani yeroo bakka san natti saniyyuu ka'uu barreessa. Dadhabee badee badee dhadhismeen bakka saniyyuu ka'uu dadhabee ati ganaa hin himin jettaa yaa Rabbi shaggu koo wallaahi inshaallah Rabbi si haa gargaaru Rabbi si haa tolchuu. Laa Du'aa sila illee ati si haa godhan sila du'aa inni shaabe kanumaa fi atillee oma takka illee maatiin kenna dhaga'e homaa hin ta'an yaa bakka du'aa himaa si haa godhanii haaluma si mijaa'uu danda'u si mijeessan malee wanti biraa tokko illee wanti ati isaa homaa hin ta'anii biyya jiranii. Ana amma bakka kalaas akkuma mana sanitti naa tolu bichaa du'aayii naa godhaartan jechuu ada bakka kalaas achi na baasuuf hin tattaafattan achuma haa taa'uuf kalaas du'aayii naa gootanii. Maasi himee miidhanne shaggu hin aarin kaabe bar biyyarraallee birrii waan galchinu ta'e rakkoo hin qabu asiillee rakkoo hin qabu haga fedhe maan ta'e jirrummaa sunni waan birriin gasi dhiisan yoo ta'e birrii rakkoo hin qabu siin hin jenne maa jalqabuma jechuudha jalqaba bee odoo ati namitti maal mal kanaayyuu naan hin jedhi ati hin baasi jennaan mi'a bootii jirri sunniin akka Dubaayii kana yoo akka Dubaayii waan gubboo nyaatan ta'e birrii kafallaan jennee maa shaggu jedhee bee. Dhiifama dhiifama amma du'aayii naa godhaartanii kalaas isinillee akka naan jaalanne argeera. Bakka waan godhate akkuma rabbiin na fiige achuma taa'eetuma duwwaama kana dalaga. Adawaa. Deebabii akkasin jedhin yaa shagguu koo akkasin jedhin dhugaa kunoo. Maasi himee baranii bakka ammas taanaan jechuudha waan birriin si baasan yoo ta'e gasi dhiiftu namitti yoo ta'e jara hin baasitti himiiti birrii amma ta'e asiillee walitti hin qabnaa biyyarraallee agalchanii bakka. Ati immoo gara du'aayii bichatti hin qabin du'aayiillee yaa rabbi nama namaa laaffisa du'aayii jennaa afoo bara. Amma ishee namitti sii kenna naan kadhattu naan kadhattu mee yoo sii laafte illee hin beekani. Haasaa beektaa qofa afaan warraa. Eebadee ka Suudii kuniif ka Dubaayii bee garagaraa eebadee. Adaa arabiffinuu garagaraa amma Mee faaxe ee bee garagaraan beektu atini eessa maaliif mee faaxe kenni kaa bakka faaxe haa qaasitu namitti. Laa isiin quban qabdu quban qabdu akka inni achi deebi'e. An bara akka namni dhageenye si hime si bicha hime. Isittillee himuu yooka yooka isittillee himuu namni hin dhageenye jedhee namni waa dhaga'u waa tolchaa bara. Ayee yooma sanuu barna gaafatan yooma Ati sani kophaa kan kee akkanatti mana namaa. Ayee carraadha kaa Mee maal faaxe godhan. himaa bakka faaxe. Maal naa gooti maal Inshaallah naa gooti. heerima wanti Wanti hundumaa siin alhamdulillah maal godhare wallah sabbisu rabbi si alaafsuu hin yaadinii waan bakka si barbaachisuun si bira jirraa amshiir amshiir. Faaxetti illee himaa mee namitti si haa qaasitu namitti amma yoo qaasi afaan garaagara yoo ta'e xiqqoo waan biraa sisseeti. Akalaas haguma kana jechuudha. Inni Mee isin na faaxe jaalattanillee haguma kana. Eegaa deemaa asii bararee dhufee an achitti bakka kan keessan bu'ee hojjedha. Odoo bee waan akkas danda'amu ta'e ima sii hojjedha bootaa kan keessan. Ana gama akka rifadha natu beeka kaatamumaa maatii himte jettee naan loltu ani baay'ee tokko rifadhe. Ayyuma san dawwalee oollaan irra jiranii qaraayyoo. Qaraa sinaa gafaatara waan ta'eef. Yaa maatii miti kalaas amma. Amboota saniyyuu hin kaane hin himte jetta amboota saniyyuu hin kaane ilaali tama san dawwalee himee. Bakka isaan illee of abaaranii of abaaranii akka tamma dhaartu kanaa miti birri illee yoo ta'e bakka mee jiruma hin baasisanii nama beektanii hin himaa fi naan jedhan maatiin illee. Leeshitti himtaanuu himeen siin jedhee kunoo sitti hime ati leeshitti daftee himte mee mungkin dubbii kana soba ta'uu danda'a si sobaa rafa ta'uu danda'a booda ammoo dubbii kana maal jennee maatii bira yoo ga'e itti qaanfannaa beektaa. Maaliif hime beektaan bakka ati hin baasii maal maal naan jennaan jirri kunniin yookaan si sodaachisuuf illee yoo jiraatanii birrii nyaachuufis waan kana yoo yaadan jedheetu maal anillee dafee maatitti illee dhagee beektaa waan biraatiif miti akka isaan rifata inni beekaa shaggu. Sanumaa fi bakka isaan illee akka badaa ta'aran yoo waan birriin illee galchuu ta'e birriin siin galchina. Yookaan maaluma sii taana re'anii bakka isaan hin akka badaa ta'an. Wallaahi bakka kanaa ka'uu dadhabe shaqqu komii maal jettaa. Bootaa keessa oduu anuu bu'ee maal qaba. Duraa galtu barbaanne beektaa. Abshir abshir maamti akkuma dura du'aa'ii naa goote sana du'aa'ii manaa godhi malee adiidha waanuma jiru beekta gisee takka takka. Ofii mana keessa akkamsi godhaarti reesiin isiyyuu si sodaataa irraa bara amma nama jalaa badanii itti deebi'an kanaaf jedhee bakka akkamsi godhitti dheetuma qalbiin na shukulti an hojii hojjetaartu kanaayyuu bari sodaa jiraan. Moobaayilii narraa fuudhuu heddii kalaas na argattanii yoo ammaan booda. Eebaadee moobaayilii itti kennin. Maal ittiin kennin Hafuura keessaa si dhageenya ree. Haadhaa maatii kan keetti dawwaladhu naan jette bakka akirshee galgala sirraa fuudhaa wala bilbilaa wala madresh maafi naan jette. Lakki lakki waaw akkasin jedhiniin itti miti ani maatii faazerii na jedhaa dhukkubaa faazerii qaasa ganamaa galgala jedhiin anaa galuuf ta'u bakka dhimmi kan kee kun iyyuu na qunname jedhiin. Isii tajilaa bade aariin akkabdee yookaan rakkoo biraa isii himadhaa akka nama nagaan biraa bahee wayititti. Maama jiru namaa tole jechuun waa hunda caala tole jettee kun natsaa hojjedhaaf jedhaan jirtu nu natsaa hojjechuu kanaa kan hojjedheeraartu kanaayyuu garaa nu ga'aan jiru birri illee yoo ta'e jirma hin baasisanitti yaasofsiifna malee. Hoggaa lamaa mudumaa maraanne. Amma bakka birrii naa kenna waa atillee waan baankii qabdu naa kenni ijoollee hundi naa haa kennanii manallee naa gurguraa kalaas. Birrii kaasaa narra kaffala waa isin narra kaffala. Kanaaf beesin jedhe ee an beekanaaf siin jedhe mee jarri kun waan birrii nyaatee gasi dhiisoo ta'e achiillee ka qabnu ka baankirraa qabnus baafnee ka hojjetaarru jennee wali qabnee jira nyaachifnee atummaa hagastuu barbaanne bar duraa siin jedhe bee amma kaata amma deebitee dhaartu kana an dura gizima waan kana dhagee rifadhee si hime. Atillee lafa naa gurgurtaare. Jirri. Mani rakkoon qabayyoo lafa dhiisi ka amma hojjedhaa rusin jedhe lafa dhiisi lafti waan lafa jiruumi gurguramee achi ka ganaa hojjedhu bee bar ka ganaa hojjedhu sii kennaa si magadaa dhiisanii atummaa achi ganii kanaa beekaa siin jedhaa. Hayyee Lafa galatoome. jettaa asuu lubbuun achi galuu waa meeqa caalu. Galatoome galatoome yaa waqtii. Kamiifuu dubbiin dubbii sobaati. Biraakis irra hojjedhee miskiina miskiina isheetichi. Lakki lakki lassabini kana biroo Kana muluu biraakis irra hojjedhee. Gatiin yaaddullee argeera galatoome guddaa isaa. Akka bu'aarumoo laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah hin amanuwan amma dawwalee himaa miti. Amma dura dawwalee hima shagguun na sobaarti narra taphatte dhaanii miti diraamaa narra hojjette dhaanii qoy. Maal akka akkuma sabte itti salphadhu malee an keessa hin jiru. Isee yoo dawwalee hin beeku jedhaan. Dhugaa si fakkaate garuu Maal jiraatu jechuudha. Nama biyyarraa gochisaa. ati maa Dhugaa daftee fakkaata. ati daftee maa himte ati maa himte ani si sobaaraa bare afaan eenyu fi lashlashi amma sii kakataaraa bare an kakataa hin jiru oduu waan dhugaa haasa'e eebannee hin bo'aa bara oduu dhugaa ta'e ani nuyyuu si bichaa dhiisi hawwanni akkasii oduu na qunname hoggaa lamaa dhiisi galuuf kaatee guyyaa lama hojjedhu waan namni siin jedhe bari mucatti nafsiyya si keessaa baya. Ati qallaati kana mulu amma na sobaarta muree ishiiti amma kaa. Naasuun bakka sanii ka'uu dadhabaarru. Aboo ofitti haadhatii ati baatti. Firaankiidha firaankiidha galatoomii yaadni kan keellee garuu wallaahi baay'ee na yaadde maashaallah tabaarakallaa siin jedheera obboleettii akkana qabaachuutti ittiin koora yaani isitti boona baay'ee itti gammadaa oduu wanni feellee galee baay'ee akka ati naa yaaddu qabeenya irraallee ta'e yaadaanis ta'e hedduu takka na gorsitellee na Na olii eenyu Ati jettee? na naasisuun kan kee mii qabeenya giddiidha barame giddiidha. Lafa lafa jiru dhiisiiti kabeessaba dhiisi giddii dhoonte karaa kun namarra ga'e namni waama qabu gurgureetuma nama ba'a. Ani yoo kaasin mee jala hojii dadhabu maal taate bakka sanii ka'uu dhabuu noo. Yaa miskiina tanaa. Naasuun gariin bee walla bakka sanii nama hin kaasu rabbi kun eegaate mushruk jedhaan raafuma santa daaloo beektaa. Yemmaa. Piraanki ajaa'ibaa asirra dalagaa. Garaa akkamii akka rabbiin akkaan naa kennee kan na balleessu bicha maal beeka wallaahi la'aasi. Hin boonne garuu akka gaafa tokko si boochise beektaa gaafa isa yuutuubii kana dalaguu hin jammarre si boochise amma jabaatteerta garuu. Ahaa ati booda. Ganaa boottu seegaara garuu naa boo'uu didde. Ka gaafa firaankii dalaguu hin jammarre naa bootte akkamitti dhifte biyyattiin maantu yooma bootte ee seegaara bara. Yeroo Ayooti weellaa shaggoo akka dangodhi rabbumaa si qabe. Ani maaliif dhudhumee boo'aati jalee dhudhumee ka'ee aanan booda yeroo sana akkasi naa sosseettu san hirrifadha bakka rifadhee deebi'ee achi dhudhumaa ka'aa boo'a beektaa. Guyyaa taqee asii deebi'e akkasi boo'e dhudhumee dhudhumuu kana jaaladha. Laa fakkeenyaaf gaafa isa yuutuubii kanaa dalaguu hin jammarre beektaa akkanumaa si sobeenna haa haa jettee boottee baatee waldaa isa waliin boo'e beektaa akka waan eenyu ufumaa si sobee ka'ee deebi'ee si waliin boo'e wallaahi gara amma sammaa boottee dosii eegumaa boottaree maa boottaree hayi narra naqaarti moo jedhee. Laa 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 hirrifadhe bakka hirrifadhe maaliif asaaba xiqqoo gara birri maal maal kanneen naan jennaan waan kara birriitiin ta'uu ta'e asiillee deebi'uu hin dandeenya jedhee karaa si fudhadha beektaa. Amma xiqqoo wantoota yoo qaala'aa na argate bakka sanni yaada bakka kun karaa mormishee uumama kanneen gargaaran kana yaada beektaa. Malee yoo akkana naan jennaan mana keessa beenan jaalatanii dhugaa abbaan isaa addaanis nan jaalatan dafee boo'an. Ilmaan kan kee kun badanaan jedhan ofiiyyuu mee garumsii fuutuu ilaala. Dhanqoolee irraan jigee naan jette addaan. Hayyee kalaas Piraankiin kiyya asuma irratti xumuramaa dhuma irratti waan jettu yoo qabaatte Mee yaada walla kan shaggoota mala dhagaarta dhagaarta. Mee amma guyyaa biraa walla hooyi mee amma garuu annan booda. Hayyee waan si dhagahame dhuma irratti waan jettu yoo qabaatte jedhiitii kaaba asuma irratti xumurra nufne. Piraankiin keenya kutaa tokkoffaan dhumateera lammaffaadha kun. Wayyoo Amma miskiina. haasawu maree haasawu. Ee ee. Bakka dhugaa baay'ee tokko si qaari'a hagana na boochiftee yaada meeqa keessa na galchitee asii tamasan biyya dawwalee kana muluu piraankii jettaa xixiqqoo malee sitti hin dhaga'amu irraa asii yoo Hayyee. nama yaaddoon xinnollee yoo ta'e waan biraa piraankii dalaguu hin dandeette yoo piraankii barbaadde guute piraankii. Laakiin gara kanaan gara waggaa lamaan buna tsaan hojjisiisan naan jettee asii nanaasiftee hanganaa biyya dawwalee achii rabbashuu asii rabbashuu mee maasii godha naasuun keenya yaaqi. Ayyaa miskiina tanaa si argeera akka itti naa yaaddullee galatoom isiin jedha. Hin boonne garuu si boochisuu qaba malee si boocisa. Kootu dhufa. Baay'ee galatoomee turte waliin goone keessatti hedduu si galatoofadha. Yoo ati naa eeyyamte yuutuubii irratti hin kaadha. Yoo lakkii jette ammoo kalaas irratti fe'adhu naa eeyyamta taanaan naa eeyyami. La hin ta'u jettu kalaas idileetti godha. Laa rakkoon qabu irratti baafadhu siin jedha ishee rakkoon qabu garuu nannaasiin malee piraankii yoo barbaade diraamaa baay'ee dalaguu hin dandeenya nannaasiin ishee. Tole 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 yaa oktii yaa galbii galatoome siin jedha. Turtiin waliin taasistu keessa hedduu si Eshi galatoomfadhaan. eshi garaa Si nagaa naa naasisuu ta'ii kiyyaafillee. fayyaa naa ta'ii. Hayyee hayyee.